Wow, maashaallah, maashaallah, mabruuk, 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 mabruuk. Maakii habiibtii, baga gammaddee. Mabruuk, mabruuk, baga ittiin si ga'ee. Cidha kan kee baga dassi jedhee, baga itti geette. Babbareedduudhaan lamaan baga wal argattanii. Wow, maashaallah, maashaallah. Maakiin heerumtee jirti. Baga ittiin si ga'e, baga gammaddee. Maakii, baga gammaddee. Wow, mabruuk, mabruuk, alf alf marra mabruuk siin jedheera. Maakii, gammachuu kee kan namni hunduu, sirni maakii yoomii namni hunduu hawwiin eegu. Ani ana hawwiin yeroo hundaa yoom heerumti maakiin, yoomi sargiin isii jennee hawwiin, namni hunduu waan maakii jaalatuuf hawwiin eegaa jechuudha. Baga gammaddee. Maakiif ibsishaa baga wal argattanii. Misirroon lamaan babbareedduudhaan lama ta'a, horaa, sadii afuriin dabalamaa. Jireenyi keessan jireenya bareedaa, jireenya gammachuu, jireenya zalaaqiyyaa ka wajjiin jaalalaa, gammachuu, eebbaa, wanna hundaa wajjin turtanii, wajjiin dulloomtanii, wajjiin arrii filattan isiniif haa ta'uu jedhee jira. Maakiif ibsishaa, sirna gaa'ila keessanii baga geettanii. Wow, isinii jedheera. Maashaallah, isinitti haa tolu, baga gammaddan. Gammachuun nama kamiituu yoomu gammachuu kiyyaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota kiyyaa, nagaa isin gaafachuu hin daganneef baga jiraattanii hundi keessanuu. Alaa biyya keessaa, xiqqaa guddaa, amantii, kutaa, gandaa osoo hin jenne, warroonni jalqabarraa hanga amma na hordoftan galatoomaa, galan keessan dachaa haa ta'u. Warroonni haarawaa taatanillee welcome, baga gama YouTube channela kiyyaa nagaan dhuftanii isin simadhee jira isiniin jedha. Hordoftoota kiyyaa, naaf galatoomaa, naaf jiraadhaa, umrii dheeradhaa isiniin jedha. Like, share gochuu ammallee hin dagatina. Akkuma dura na jajjabeessitanitti ammallee na jajjabeessuu hin dagatina. Commentiin keessan namatti tola. Akkasuma galatoomaa, naaf jiraadhaa. Warroonni haarawaa taatanillee maatii naaf taadhaa, like, share gochuu hin dagatina isiniin jedha. Viidiyoon kiyya har'aa waa'ee maakiitii. Akkuma asirraa argitan sargii maakii, maakiin heerumtee jirti. Maakii namni hundi ni jaallata. Baga gammaddee, congratulation maakii, congratulation. Wow, viidiyoon isii nashiidaa ofirraa qaba. Nashiidaa YouTubeiin hanga monetize guututti nama adabaa saniif sagalee nashiidaa amma isiinuu dannasaa jirti, sagalee nashiidaa irraa hidhee jechuudha. Kanaaf hordoftoota kiyyaa, mabruuk, mabruuk, mabruuk jedhaati commentii jala barreessaa ka. Maakii namni hunduu ni jaalataa. Maakii, baga ittiin si ga'ee, baga gammaddee. Mabruuk, mabruuk, alf alf mabruuk, congratulation, congratulation. Maakii, baga gammaddee, baga ittiin si ga'ee, baga as geettee. Misirroon lamaa baga gammaddan, misirroon lamaa babbareedduun lamaan baga wal argattan. Heeruma gaarii, fuudhaa gammachuu, baga wal fuutan isin lachuu. Heeruma gaarii, dhufnee taphachuu, baga wal fuutan isin lachuu. Egaa hordoftoota kiyya, hanga kana yoo jedheen ga'ure hanguma gammade. Sirna sargii maakii, sirna gaa'ila maakii hanguma gammade xiqqoma xiqqoo irraa sirbeefi jechuudha. Silaa ashila arsiisan sirbaa fi kanaafi xiqqoma xiqqoo sirbina. Inshaallah gaafa biyya keenyatti galle sirritti ashoo ashilaa sirbinaaf jechuudha. Nama sargii godhatu kamiifuu ashoo ashilaa barbaachisaa jechuudha. Ashilaa biyya keenya sirritti silaa sirbaniif san barbaachisaa. Haa ta'u, jireenyi biyya namaa nama daangessa. Hanganuma yoo sirbe hin ga'u, dagadhellee na fakkaata. Nashidaa biyya keenya, ashilaa arsii keenya jechuudha. Ashilaan yeroo sargii. Ni sirbamaafi jechuudha. Maakiin ashinaa barbaachisaa fi maakii baga ittiin si ga'ee, baga gammadde, baga as geette, horaa bulaa jennaani. Baga gammaddanii Maakii inda Ibsaa, Ibsishaa, baga ol argattan, baga sirna gaa'ila keessanii, cidha keessan geettanii gammaddanii. Wow wow jennee jirra, maasha Allah, horaa bulaa, waliin dullooma, arrii filadhaa, baga waliin itti geettanii. Maakii, baga gammadde, baga sirna gaa'ila keetii as geette. Nu hundi keenna hawwiin keenna sargii kan kee arguudha. Baga abbaa manaa bareedaa akka keetii, atuu bareedduu bareedaa akka keetii argatte, maasha Allah. Isin lachuu kam akka waliitii bareeda akka waliitii, maasha Allah. Rabbi waliin isin haa bulchuu. Wajjiniin horaa bulaa, wajjiniin turaa, wajjiniin dulloomaa, horaa dagaagaa jennaa miiree nama sirna gaa'ila godhate horaa bulaa, gammadaa, wajjiin zalaaqiyaa turaa, umrii waliin dheeradhaa, jaalalaaf gammachuun badhaadhinnan wajjiniin turaa jennaan nama sargii godhate, maashaa Allah, baga ittiin si ga'ee Maakii, baga gammaddee, sadii afuriin ilma keetillee, ilmoo keetillee, ilmaan keetillee hedduu taatanii gaafa hoggaa lamaa sadihii nama arguu Rabbi nu haa taasisuu insha Allah. Maakii, baga gammadde. Hordoftoota kiyya, namni hundi isaatu Maakii ni jaalata. Kanaaf gammachuu sirna gaa'ila Maakii baga ittiin geette, gammachuu hedduu tokkoon na gammachiise jechuudha. Gammachuun nama kamiitu gammachuu kiyyaa. Namni hin fuune hunduu haa fuudhuu, kan heerumin hunduu haa heerumuu. Jiruu addunyaa kanarratti yeroo muraasa jiraatanii, kanaaf kan fuudhinillee haa fuudhuu, kan heeruminillee haa heerumu. Yeroo akkanaa fixuun hin barbaachisu. Maaliif? Addunyaan kun ergisaa. Hanga addunyaa kanarra jiru waan silaa godhatamu godhatameetiniin jiraatu wayyaa. Ani ganaadha, ani hin barbaaduun waan taatu heerumanii ilmaan horanii jiruu bareedaa, jiruu gaarii hanga danda'amteen namni yoo abbaa manaa gaarii argataa, yoo abbaa manaa gaarii dhabe ilmaan gaarii argataa. Kanaaf umrii ofii bilaashatti hin fixinaa. Warri hin heerumnillee heerumaa, warri fuudhinillee fuudhaa isiniin jedha. Kanaaf isinillee warra ganaa yaaddanillee, warra itti dhiyaattanillee Rabbiin ittiin isinii haa ga'uu. Ka haalli isinii mijaa'inillee Rabbi haala isinii haa mijeessu. Rabbi danda'aadha. Gammachuu nama kamuu argisiise Rabbi isin haa agarsiisu isiniin jedha hordoftoota kiyya. Warri hin heeruminillee heerumaa, heerumaa. Guutaan Rabbumaa, jiruun duniyaa tun ergisaa, keessumaa yeroo ammaa kana ka hangam jiraatu ilmi namaa osoo ilmoon godhatin, osoo heerumee gaa'ila ofii hin godhatin, osoo heerumee abbaa warraa hin godhatin meeqatu addunyaa kanarraa deemaa jira. Kanaaf haga addunyaa kanarra jiran ilmas godhachuuf heerumullee hireen namaa taatee namaa dabdee suni carraadha. Namni hundi itti bal'atee itti tolee namni hundi hin jiraatu. Kanaaf Rabbi nuuf haa laaffisu, amrii kullii isiniif haa laaffisu, walitti isinii haa qabu, muraad isinii haa guutu. Ka shamarallee Rabbi abbaa gaarii haa kennuufi, ka dhiirallee Rabbi haadha manaa gaarii haa badhaasu. Akkasii sirna gammachuu maakiitirraa dubbadhe. Hundumti keessan hordoftoota kiyya, gammachuu ittiin isin haa ga'u. Warroota ganaa gaa'ila godhachuuf yaaddan Rabbiin gammachuu ittiin isin haa ga'u. Warra haalli hin mijaa'in Rabbi haala isinii haa mijeessu. Rabbi danda'aadha, giddii hin qabu, haala isiniif haa mijeessu. Amrii kulli Rabbi isiniif haa laaffisu. Gammachuu sirna gaa'ila keessanii yeroo gabaabaa keessatti isinitti haa agarsiisu. Warra bultii keessa jirtan bultii keessan akka haarawaatitti Rabbiin isiniif laaffisee gammachuu jidduu keessan godhee nama akka haarawaatitti wajjin jiraatu Rabbi isiniif haa taasisu isiniin jedha hordoftoota kiyya. Viidiyoon kiyya kaarraa kana fakkaata, waa'ee du'aayii maakitiif akkasuma hordoftoota kiyya warroonni gana waa'ee bultii yaaddaniif keessa dubbadhe achumaan gorsallee. Inshaallah isinillee Rabbi ittiin isin haa ga'u. Kanaaf viidiyoon kee kaarraa kana fakkaata, hordoftoota kiyya. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Waan na dhaggeeffataniif galatooma. Baay'ee baay'ee haga viidiyoo walii biraatiin walitti deemutti nagayaan naaf turaa, hordoftoota kiyya.